Yaani yoo dhiira ta'e huwwe yoo dubartii ta'e immoo hiyye hiyye ta'e kun hiyye tushrab akkas jedhama miti huwwe kun huwwe shrab akka kanas dammoo mahaaraja afaan amaariffaa Yaa jamaa Sumayyaan afaan arabaa barteeti narrallee bartee ammallee akkasii irratti barachuu deema afaan arabiffaa. Lugaa arabii dhukkee irraa kaasuu jirta kun ogoo gabaadha. Isintu na barsiise mii? An bar an si barseetiin deebitee narraa bartee bar. As haa'ee ka'a. Dadhabbii keessa. Nama meeqa si bira jira? Nama 100 geebii isin ergu? Ayyee. Na injifatta? Na injifachuu dandeessaa? Akka Ayyee. Ayyee. Yoon fi si injifadhe maal? Hin adabamtanii ni adabamna ni adabamanillee garuu adabbiin kan kenna warra komantiit irratti hundaa gaafii isaaniit irratti hundaa. Okay. Obbo Alex. Yeroo takka qoy jaartiyya waan hin dubbachuuf fadhu jira. Baleen keenya geema taphachuu diras jechuun waan biraa osoo hin ta'in yaa'u Sumayyaan nan injifattu jettee yeroo hedduu beektee naaf wanteechaa turte. So sanumaaf yeroo wal qixaannullee akkaataa itti wal qixaannu yaa'u barumsa isiniif haa ta'u jechuudha malee geema kana hedduu nu taphatullee yoo takka agartanii. Haaraan taphadhes hin beeku. Yaa normaali. So akkanumatti wanta jechuun malee waan biraati inshallah. Garuu Baramu. akkana injifachiistan abdiin qaba. Warri gara kiyyaa 1000 guutaa ishee 500 waliin adabamaama. Garuu isin 1000 guutaa. Ifaama namaan irratti dawwalee ture. Nama sana biloo fa'a. Yaa. Akkasii Sumayyaa sirriitti isiniif qixaata. So na injifachiisa. Nee, na bira namta kan jiru nama 200 bichaa jira na bira. Si bira nam meeqa? Ana bira 100. Ah, si bira 100? Na bira nama 300 deema. Ana 100 jechuun warra kiyya achi jira. Nee, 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 nee. Mee yaa jamaa na himaa ani seenee kasiisan laaluu hin danda'u. Sumayyaa bira dhaqa kaarii fadha kaatii nama meeqaa bira jira na agarsiisaa mee. Ah, nama kumaa bira jira. Ila wallaahi obillaahin hangan lubbuun addunyaa tanarra jiru ilma namaa kamiyyuu tokkichummaa rabbiitti nan waama. Namni tokko waan quraana qara'ee fixee haffazees miti. Ayaata beekurraa yoo namatti hime ajriitti argata. Anilleen kaleessa kufurummaa keessan ture. Ibidda keessan ture. Osoo hin beekin itti amanaan ture. Ilma namaa gabbaraan ture. Nama akka kiyya ji'a sagalitti dhalateen gabbaraa ture. Muka ofii kiyyaa dhaabee guddisee bocanii natti kennanii isaaf sagadaa ture. Isinii galee? Xaawulaadhaaf sagadaan ture. Amma garuu waan sun hunduu ifa naaf ta'eera. Namoota dukkana keessa jiru dhugaa jirtu isinittan hima. Isinii galee? Wanti isin itti amanaa jirtan sun ee dogongoraadha. Ilmi namaa kamiyyuu badii ni qaba. Isinii galee? Badii isaa sana yoo toobate Rabbiin ni dhiisaf. Dammoo namoota kufurummaarra jirullee namoota Rabbiin gabbaraa jiru Rabbiin dhiisee ilma namaa gabbaraa jirullee nama akka kiyyaaf kee ka ji'a sagalii ka qaama saalaa dubartii keessa keessaan bahee dhalate akkuma kiyya kan gadaamessaa dubartii keessa taa'aa ture dubartii akka kiyyaa dahee deebi'ee waaqa jedhee itti amanu hin gabbaruufillee. Namni illeen akka itti hin gabbarre, akka hin saganneefi nan barsiisan. Mikinaatu waan sun jannata osoo hin taane azaaba. Addunyaa irratti isin milkooftani, aakhira irratti isin milkooftan. Wannan an argadhe kana akka argattani, wannan ofii kiyya jaaladhe kana isinilleen akka jaalattani, akka itti amantani, dhugaa isinittan hima. Amantanii kafartanii kan isaati. Ani dirqamni narra jiru. Dirqama Rabbiin nurra kaa'e maal inni isiniif fakkaate ummata Islaamarra namatti himuu dhugaa jirtu beeknee yoo callisne Rabbii nurraa nu gaafata. Ajaja keessaniin osoo hin taane kanan ani deemu ajaja Rabbiitiin hin deema. Beekee yoo nan callise Rabbiin irraa na gaafata. Waan beekurraa yoo namaaf qoode ajriin itti argadha. Kan isin amansiisu, kan isin kafarsiisu, kan isin qajeelchullee, kan isin jallachiisullee Rabbiin tokkichaadha. Rabbiin waa hunda danda'a, waa hunda beekaadha. Isin galee akka Iyyasuus ani guyyaa dhumaa iyyuu hin beekuu jedhe guyyaa dhumaa keessan miti guyyaa dhumaa ofiiyyuu hin beeku Iyyasuusin. Isin galee inni guyyaa dhumaa nuuf ragaa bahaa nutti murteessaa laa. Inni isinitti murteessuu hin danda'u. Inni guyyaa dhumaa hin beeku. Waan beeku mikinaatum dhugaa qaba kaa maaliifi ilmi namaa waan beekuu qabu qofa beeka. Waa hunda kan beeku Rabbii tokkichaadha. Waaqayyoo tokkichaadha. Waaqayyoon isa kam Waaqayyoon isa Yesuus erge santu beeka malee isa Nabi Iisaa addunyaa kanarratti erge santu beeka malee Yesuusin beekuu hin danda'u hin beekullee. Inni maalidha? Ajaja Rabbiin irra kaa'ee dalaguu dhufe. Ergamtoonni kamiyyuu ajaja